Mootummaan naannoo Oromiyaa inisheetiivoota dinagdee dargaggootaa cimsuu danda'an bocuun carraalee misoomaa naannicha keessatti argamanii dargaggootaaf mijeessuun dinagdee dargaggootaa utubaa jira. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti dargaggoonni haala mijataa mootummaan isaaniif mijeessatti gargaaramuun misooma kuduraa fi muduraa, misooma dammaa, furdisa loonii fi misooma aannanii akkasuma misooma dammaa irratti waldaalee garaagaraan gurmaa'uun hojjechaa jiran jiruuf jireenya isaanii fooyyeffachaa jiraachuu himan. Mootummaan haala nu mijeessee mana kana fakkaatu ijaaree nuuf kennee birriis immoo Waalqoo duukaa yookaan baankii siinqee duukaa haala mijeessuutiin birrii nu liqeessanii kanumaan gara hojii kanaatti gallee haga yoona arga hojii kanatti gallee marsaa tokko gurgurree baasneerra. Warri kun marsaa lama kan nuyi galchine. Marsaa tokko irra gurgurree baasneerra bu'aas arganneerra. Amma immoo marsaa lammaffaa kana hojjechaa jirra. Kaapitaalli keenya yeroo jalqabne birrii 800 ture. Amma erga hojii kana jalqabne gara tokkotti siiksanneerra. Irratti gurmoonee amma horii aannanii irratti gurmoofne jirra. Gara fuulduraatti kanarraatiin horiin amma nuti irratti gurmoofne xiqqoodha. Gara fuulduraatti immoo horii kana daddabalannee hin guddanna jenneen amanna. Waldaa kilaastera muuzii kana jalatti waliin gurmoone. Baay'inni dargaggoo keenya baay'ina hanga dargaggoo 42 turre. Muuzii hektaara 21.5 hanga kanaatti tilmaamamu akkaataa ammasin argaa jirtan kanaan oomishaa jirra. Haamilee abbaa qabeenyummaa nutti toree jira. Akkuma kanaan gaafa laallu nuti akka abbaa qabeenyaa haamilee keenya abbaa qabeenyaati jennee of abdachaa jirra. Booyyota kana gaafa jalqabne booyyota afurin jalqabne jalqabneeti takka marsaa tokko baasneerra. Isas immoo erga takka baasnee lammatatti hin deebine haala jiruma kun lammaffaaf immoo haala qopheessaa jirra jecha jelama kanan booda akka baanitti. Lafti kun bakka duwwaadha ture. Lolaan qorqee hundi isaa duwwaadha ture. Margallee baasee horiin dheedu turte. Bosonni kun irratti bosonaa'ee, bosonni kun irratti bosonaa'ee, hojjetame immoo bu'aa tokko illee keessatti argachuu qabna jenneeti kan nuti gara gaaguraatti dhufne. Wanni waajjira gaafannee waajjira gaafa gaafannu hayi fedhii qabdu taanaan gaagura isinii qopheessinaa isinii wajjin jedhanii akkuma isaan fedhii isaan gaafannetti immoo guutuumaan nu laatan gaagura. Godinichatti bara kana dargaggoota 96 hojiitti galchuuf hojjetamaa jiruun hanga ammaatti dargaggoonni 18,000 olii waldaalee garaagaraan gurmaa'anii hojiitti galuu itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuuf ogummaa godinichaa obbo Amdihuun Nuuruu himaniiru. Hanga guyyaa kaleessaatti dargaggoota 18,000 olii kan nuti gosoota hojiiwwan garaagaraa bu'uura kan ta'an sadan qonna irratti, industirii irratti, tajaajila irratti dargaggoota 18,000 ol kan ta'anii kan nuti haga yoonaatti kan bara kanaa hojiitti galchineeti jirru. Bulchaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Mirreessaa Fiixee inisheetiivoota dinagdee dargaggootaa cimsuu danda'an bocamaniirraa dargaggoonni fayyadamaa ta'uu ibsan. Kilaasteraan hojjechuun tokko qaleensa jireenyaatiif furmaata ta'ee jira. Lammaffaan carraa hojii guddaa uumee jira jechuudha. Kana kan hojjechaa jiru dargaggootatti ijaaramee horii horsiisaa jira, horii furdisaa jira jechuudha. Dinagdee tokko dinagdee namaa dhuunfaa dabala. Lammaffaan dinagdee biyya keessatti gahee qaba. Sadaffaan qaleensa jireenyaa keessatti baay'ee gahee taphachaati jira. Arfaffaan wanta dhala namaa barbaachisu naannootti akka argamu taasisee jira jechuudha. Kanaaf jalqabbiin jiru gaariidha. Potenshaala qabnuun dimaandii uummata keenya qabuun immoo ganaadha jechuudha. Jalqabbiin jiru gaariidha. Ganaa garuu kanaan hojjechuu nu barbaada jechuudha.